Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Jaallan kiyya qaalii fi gaarii mee viidiyoo kana dhaggeeffadhaatii walitti deebina. Laalaatuma dhaggeeffadhaa mee. شهرها وفي يومها على وفي شهرها وفي يومها على أقوال العلماء مروية. Oduma ma'anaa siin galin aaja buqqee rakkoon dibichi qotiyoo waraane ji'a nabi keessa bara nabi kee dhalatan wal dhabayya, ji'a isaaniittis wal dhabayya, wafii yawmiha guyyaan isaattis wal dhabayya. Gaafa du'an hoo namni takka khilaaf hin jiru. Rabii alawwal bultii 12tti kan du'an nabiichi. Warri mawliida goone gammanna jettan du'a nabii gammaduutti jirtanii beeka. Namni kana baase yahudaa marziin nabi jeeftetu guyyaan kanatti godhate. Shariin akkanatti lafa beekaatuma lakki. Jaallan kiyya qaalii fi gaarii, akkuma agartan kana maal jedha? Osuma isaan hin galle oo jedhan jedhe. Awwalan dura dursa wanni isin beekuu qabdani, guyyaa dhaloota Rasuula alayhi salaatu wassalaam qawli raajihni kan ulamaa'an irra raajiha godhan aqwaala hedduutu jira. Warra gartee Rabiul Awwal guyyaa 8 jedhullee jira. Samallee aqwaala hedduutu jira. Laakiin raajihni kan ulamaa'ina raajiha godhan, kan ulamaa'in qawlii mu'tamada ulamaa'in irratti hirkatanii, Rasuula alayhi salaatu wassalaam Rabiul Awwaliin guyyaa 12 dhalateedha. Qawli raajiha. Warroonni guyyaa 12 jedheetiin guyyaa 12 yaadannoo godhu qawlii raajiha jala deeman. Kanaafuu badiin tokkollee yookaan hammeenyi tokkollee hin jiru. Amma jecha isaadhaa kana keessatti jechuudha maal jedhe? Sharhoonni akkana jedhaa jedhe. Sharhiin guyyaa du'a isaaniiti ihtifaala godhanii jedhe. Guyyaa du'a isaanii. Nuti awwal uummanni muslimaa yeroo ihtifaala godhan, yeroo yaadannoo dhaloota Rasuula Rabbii godhan sallallahu alaihi wasallami, du'a Rasuulaa kabajna jedhanii walitti hin baane. Gammachuu du'a Rasuulaatiif jedhanii walitti hin baane. A'uudhu billah, haashaa, muslimni kamuu du'a Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam hin gammadu. Innamaa kan isaan walitti bahanii walitti yaa'aniif maali? Yaadannoo dhaloota Rasuula Rabbiiti alayhi salaatu wassalaam. Ammoo guyyaan du'aatii fi guyyaan dhalootaa sun wal waafaquuni kuni du'a Rasuulatti gammadan jechuu hin kennu. Akkuma fakkeenyaaf Rasuula alayhi salaatu wassalaam hadiisa keessatti irra caalan guyyaa keessanii guyyaa Jum'aatii jedhan. Guyyaan kun immoo guyyaa Aadam keessa dhalatee guyyaa Aadam keessa du'e illee jedhan. Idan guyyaa Nabi Aadam keessa du'e, guyyaa jannataa bu'e san akkamitti guyyaa gammachuu nuu ta'e duuba? Yoo duutii fi guyyaan dhalootaa fi guyyaan jannataa bu'e tokko ta'e, guyyaan sun akkamitti guyyaa gammachuu ta'e? Akkamitti ammallee guyyaa ciida torbaanii nuuf ta'e jechuudha ahbabanaa fillah? Saniifuu kuni dhibbaan dhibbatti waan isaan sababaa barbaadan ittiin nama jibbisiisuudhaaf. Ammas sharhoota irra kijiba kaa. Sharhoonni maal jedha jedha? Sharhii kamiin dubbanne beeki. Beeki, manguddoon tun manguddoo dhalaati, garii manguddoo haqaa miti. Beeki, manguddoon tun manguddoo hamtuu jira. Maal jedha amma sharhoonni? Namni dura waan kana eegale nama Yahudaati, Yahudarraa dhuftee jedhan jedhe. A'uudhu billaah. Mee sharhii inni jaalatu, sheeytichumaan kun sharhii inni jaalatu sinaa himu, kitaaba inni fedhu. Ibnu Kathiir abbaa tafsiiraa ni beeytanii. Ibnu Kathiir kitaaba isaadhaa Albidaaya wan Nihaa keessatti maal jedha? Namni dura izhaara godhee ihtifaala gammachuu dhaloota Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam bifa amma jiru kanaan kabaje jedha. Man jedha? Eenyu jedha beektu? Malikul Muzaffar, mootii biyya Irbilii jedha. Wakaana caaliman shujaa'an, nama hayyuu beekaa gamna namaa ture jedha. Eenyutu jedha? Ibnu Kathiirtu jedha. Hum yuhibbuuna Ibnu Kathiir aslan, Ibnu Kathiir ni jaalatan. Maaliif? Isaaniin takka waan ta'eef jechuudha. Maca kawnii isa wajjinu, laakiin Ibnu Kathiir maal jedha? Caalima hayyuu ulamaa ahli sunnaa wal jamaa irraa ture jedha. Mootillee ture jedha, mootii caadila, mootii haakima caadila ture jedha. Eenyu namni dura ihtifaala godhee izhaara godhee dirree baase jechuudha? Sunis eenyu? Malikul Muzaffarii jechuudha, radiyallahu anhu. Dalagaa gaarii sana Rabbi irraa haa jaalatu. Idan maal jechuu barbaade inni? Sharhootaatu jedhee jira. Sharhiin kamuu akkana jedhee jiru, wallaahi wa billaahi Rabbi sii kakadha. Sharhoonni kamuu namni dura ihtifaala godhe Yahudaadha kan jedhu hin jiru. طيب, mee fakkeenyaaf ala iftiraadi Yahudan ihtifaala goote haa jennu. Yahudaanuu nu dura dalayde haa jennu, yookaan immoo Shii'aa godhe haa jennu, akka isaan jedhan san Faaximiyyoota fi Ubeydiyootaatu godhellee haa jennu. Yoo Faaximiyyoota fi Ubeydiyyoonni ka dalaganillee taate, fakkeenya mee masalan ala iftiraadi kun dura isaantu godhachuu kiyyaa miti, ilaal. Ragaa nuu baate ati akka naan hin jenne wada jala deemtanii. Saniif mitan isaanuu godhan haa jennu. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam gaafa Madiinaa galan sana ummata Yahudaadhaa ka soomanan argan. Ka soomanan arganiiti maaliif soomantan jennaani, guyyaa Rabbiin gartee Muusaa keessa najaa baasee Fir'aawnan halaake shukrii Rabbiitiif soomannaa jedhaniin. Maal jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam? Nahnu awlaa minkum bi Muusaa jedhaniin. Muusaatti nutu isinirra itti haqa qaba jedhanii Rasuulli ofii soomanii sahaaballee soomanutti ajajan. Idan osoo jarruu kabajanii nutu kabajuutti irra itti haqa jarrarra jechuudha. Shiicaarra fakkeenya nutu itti haqa, rakkoo hin qabnu yoo kabajnillee jechuudha. Mee ammallee oofee oofee maal jedha beektu? Karaa miti mawliinni. Maa ji'a kana keessatti dubbatta? Ji'a kana kee godhamaa hire milikkata kana oduu har'a namni kun Rabbiif kan godhu tahee mawliida kana wahirraa argattaniif tahe, yaa agaree, yaa naggaadee, yaa gabaree, Rabbi barakaa isinii haa godhu waan kasabdanii. Oduu har'a Rabbiif irraa argattaniif sinii himanii maal sinii godhan turan? Udhiyyaadha sinitti himan ture sila udhiyyaa isa Qur'aan kee jiru, isa fiqhii kee Akka inni jedhaa jirutti nuti yeroo udhiyyaadha udhiyyaa namaan himnu jechuudha. Waa'ee udhiyyaallee uummata hin barsiifnu jechuudha. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Areeda adii kanaan umrii tanaan galgala qabrii afaan qabrii gubbaa osoo jiru namni kijiba namarra kaahuun, laa hawla walaa quwwata illaa billah. Wallaahi wabillahi, dhugaa isin jedha bar jaallan kiyya. Areeda adiidhaan galgala qabriitiin akii nuti waa'ee udhiyyaan barsiifnu, waan diin Rabbii keessa jiru hin himnu, waa'ee mawlidaa malee, akka waan nuti waan biroo hin himne, akka waan nuti ta'aliima biroo, ta'aliima Rasuula alayhi salaatu wasalaam ummata biraan hin geenye wahii fakkeessa jechuudha. Mee itti guuttadhu, itti guuttadhu yaa jaarsa min jedhu. Dhiisa, amma dhiisa, dhiisi, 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 haa dhiisu. Jiru isa hadiisa keessa jiru udhiyyaa godha takkaa nama udhiyyaa godhaa jiru sheekota girdoo jala udhiyyaa godhaa jee nama sinitti ergu dhageessanii hin dhageenye. Maaliif hin fayyadamarree isaanirraa? Shuftoom agartanii mi? Xiqqaan isaanii kijiban qaanfatu, guddaan isaanii kijiban qaanfatu. Akka dhagaa waliin jee bar isin. Isin jeen jeelaan ka xiqqaan hin guddanne, ka guddaan hin uffanne jeen jee dhagaadhaan gartee. Akka sani jedhu kunillee xiqqaallee kijiban qaanfatu, guddaallee kijiban qaanfatu. Amma kun namni aalima akka isaan biratti jechuun nama guddaadha. Wallaahi wabillahi nama sheekaati. Namni kun Nama sheekaati, wallaahi alazim. Nama sheekaati. Mee yoo sheeyni ummata dura dhaabbatee, minbara gubbaa dhaabbatee, masjida Rabbii keessatti kijiba kaahee, sheekotii warri girdoo duubaa sun waa'ee udhiyyaa isin hin barsiisani, waan ofii faayidaa irraan arganne isin hin barsiisan, waa'ee mawlidaa bichaa isin barsiisan jedhani, alaa yattaqillaaha, Rabbiin hin sodaatu? Galgala qabriitiin arrii adii tana, aboo, yoo Rabbiin sodaannellee arrii adii tanaan hin qaanyoytu. Yaa sheekh, arrii adii tanaan kami kijibda? Billaa aleek, jaallan kiyya kabajamoo fi qaali, jarri kijibni isaanii kanuma. Nuti immootu jibban moo jaalatan, kijiban moo dhiisan, nahtafil, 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 ni gammanna dhaloota Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam ni goonan leela insha Allah. Warra baranaa kabara hedduudha. Sheekana dhagayi gaa, silaan dhageettuma yoo si bira geesse sagaleen kun dhagayi. Nuti wallaahi ihtifaalan dhiifnu, hin goona, hin goona, har'as boris hin goona. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.